Labsi labsi, aha labsi labsi, labsi labsi, aha labsi labsi. Waaqayyo gara beekoo kan inni fide Yesuus Kiristoosiin qabannee yookiin Yesuus Kiristoositti yoo taane qoromsi kamiyyuu ni mo'ama. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Kiristiyaana kan ta'e namni gooftaatti jiru bifti isaa adda addaa ta'u, sadarkaan isaa adda adda ta'u, haalli isaa adda adda ta'u malee namni qoromsa dhabee hin jiru. Namni qoromsa dhabee hin jiru. Kanaafi isa kanarratti Waaqayyo har'a maal naan jedha? Maal keessan jira? Waaqayyo maal natti dubbachuu barbaada? Qoromsa keessa jiru kana keessatti immoo Waaqayyo ergaa maalii barumsa maalii naaf qaba seedhu isa kana qalbiidhaan yaada qalbii qabuun hubannee yeroo gabaabaadhaaf Waaqayyoon haa dhaggeeffannu. Egaan wangeelli Maatiyoosi hubannaadhaaf akka nuu ta'utti maal yeroo tamee barreeffame akkamitti barreeffame barreen itti barreeffame qabiyyeen wangeela Maatiyoos yookaan ergaa guddaan wangeela Maatiyoos qabu maalidha hoo jenne gaggabaabaattan isa kana kaasee tanan hubannaadhaaf akka nuu ta'uufi gara kutaa keenyaarraatti hin ceena. Wangeelli Maatiyoos kan barreeffame Maatiyoosuma mataa isaatiin akka ta'e hin dubbatama akkasumas immoo barreeffame kan jiru jira seenaa waldaa kiristaanaa keessatti Maatiyoosuma mataa isaatiin barreeffame iddoo inni itti barreeffame wangeelli Maatiyoos iddoo inni itti barreeffame Anxooqiyaa iddoo jedhamtutti barreeffame jira seenaan isa kanaa wajjin wal qabatee jiru. Anxooqiyaan immoo lafa amantoonni jalqabaa kiristiyaana jedhamanii waamamanidha. Amantoonni jalqabaa kiristiyaana inni jedhamu maqaan kan itti moggaafame iddoo kanatti Anxooqiyaa iddoo jedhamtu kanattidha. Isaaniif amantoota naannaa sanaatiifidha Maatiyoos jalqaba kan barreesse. Yeroo itti inni barreeffame akka beeksisa macaafa qulqulluu haala adda addaatiin ka'anitti yeroo qabatamaan yeroo akkasii kan jiru jiraachuu baateeyyuu waggaa 50 hamma 70 gidduutti yeroo tilmaamamutti akka barreeffametti seenaan wangeela Maatiyoosiin wal qabatee barreeffame hin ibsa 50 hamma 70. Wangeelli Maatiyoos afaan inni ittiin bara sana barreeffame illee caqasamee jira. Innis Ibroota keessatti yookaan saba Israa'el keessatti bara sana bal'inaan kan dubbatamaa ture afaan Ibrootaa bukkeetti afaan Aramaayikiitti ture. Maatiyoos jalqaba wangeela kana kan inni barreesse afaan Aramaayikiitiin ta'ee gara afaan Giriikiitti eegasii akka inni deebi'ee dubbatama. Waaqayyoof haa galatu. Karaa maalii isa barreeffamu karaa maalii afaan maaliitiin isa barreeffamu nu bira ga'eera. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kana fakkaata. Qabiyyeen wangeela Maatiyoos gabaabumatti dubbadha isa kana yookaan kaayyoon wangeela Maatiyoosi maalidha isa jedhuuf maal hubachiisuu barbaada? Ergaa maalii dabarsuu barbaada? Maatiyoos bara sanatti maal dubbachuu barbaada? Maalidha kan inni barreessu? Wangeela yeroo dubbifan yookiin waa'ee wangeelaa yeroo dubban wanta dhugaa ta'e ta'uu isaa hubachuu qabna. Seenaa miti wangeelli dhugaadha. Waan dhugaa ta'e immoo barreeffama. Kanaaf ka'umsa isaatii kana galmas immoo qaba. Iddootti galma qaba, ka'umsa qaba. Wangeelli Maatiyoosi yeroo inni barreessu haala inni itti barreesse yeroo ilaalamu jalqaba isaa hidda dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin jalqabe. Hidda dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos tarreessuudhaan kan jalqabe Maatiyoosidha. Isa booda Maatiyoos hidda dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos eegii tarreessee galmeessee booddee irra deddeebiidhaan kan inni wangeela isaa kana keessatti caqasee mootummaa Waaqayyoo jedhu. Ergaa guddaan wangeela Maatiyoos keessatti nu argina. Waan baay'ee barreesseera Maatiyoos. Ergaa guddaan wangeela Maatiyoos keessatti arginu yookaan hubannu mootummaa Waaqayyoo jedhudha. Yeroo tokkos mootummaa wangeela waldaa kiristaanaas hin jedhamu wangeela Maatiyoos. Maaliif akka jedhamu immoo wangeela keessatti Maatiyoos qofaadha waldaa kiristaanaa kan jedhu kan fayyadamu. Akkasumas immoo wangeela Moosiisiin jedhama. Waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jalqaba hamma dhumaatti wangeela kana keessatti Maatiyoos ibsuudhaaf yaaleera waan ta'eef. Kanaaf mootummaa Waaqayyoo isa jedhu kana Maatiyoos wangeela isaa keessatti wangeela warra kaan sadan utuu hin dabalatin Maatiyoos al 33 fayyadame. Amma makkan mootummaa Waaqayyootiif xiyyeeffannaan isaa ijoon dubbii isaa
barsiis yookaan waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irraa Maatiyos kan inni hubachiisuu barbaade waa'ee mootummaa Waaqayyoo ta'uusaa kanaan beekna. Al 33 barreesse inni qofaan. Firoottan koo bara kanatti tariitii otoo hin dubbatin kana hin dabarre hubachuun kan nurra jiraatu, qulqulloonni hubachuun kan nurra jiraatu, karaa Waaqayyoo irra jirra, sagalee Waaqayyoo duukaa buuna, sagalee Waaqayyoo nu wayyo warri jettan bara kanatti mootummaa Waaqayyoo xiqqeessanii waa'ee isa lafarraa immoo ol kaasanii dubbachuutu qaroomina ta'ee dhufaa jira. Waldaa kiristaanaa baay'ee sodaachaa jirti kanarratti. Sodaa qabdi. Keessumatti waldaan kiristaanaa warraa fayya buleessa warri jennu sodaa guddaa qabu. Maaliif waa'ee mootummaa Waaqayyoo xiqqaachaa gadi bu'aa, waa'een inni lafarraa immoo ol ka'aa akka qaroominaatti isayyuu akka qaroominaatti dubbatamaa dhufaa barsiifamaa haala kanaanii dhalootillee hanga waa'ee mootummaa Waaqayyoo dagatutti adeemamaa jira waan ta'eef qulqulloonni gara Waaqayyootti, gara sagalee Waaqayyootti adeeminu. Ameen. Gara sagalee Waaqayyootti adeeminu. Sagalee Waaqayyootti fayyadu. Bara sanatti wangeelaawiin kun yookaan hojjetaa wangeelaa kun akkaataa kanatti cimsee waa'ee mootummaa Waaqayyoo kan barsiisee fi bara kanatti wanta dhufu tariitii hubatee ta'a. Kanaaf achi deebinee warri nu fuulduraa qulqulloonni warri gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irraa ergaa fudhatanii maal barreessanii maalidha xiyyeeffannaan isaanii jennee haa hordofnu malee waan barri fidu duukaa bu'uun nu dogoggorsuu danda'a. Mootummaa Waaqayyoo yoo hubannee ilaalle macaafa qulqulluu keessatti, yoo gadi qorree ilaalle macaafa qulqulluu keessatti kan isin dhibu waa'ee lafarraatiif Waaqayyoo amma kanaatti waan dhiphatu hin qabu jechuun waan lafa kanarratti nu barbaachisu Waaqayyo nuu kenna gaaffii hin qabu kun. Dhugumaan isinitti hima sagalee Waaqayyootu jedha waan lafa kanarratti nu barbaachisu Waaqayyo akka fedha isaatti yeroo isaatti dhimma nuu kenna. Ameen. Ameen jiraaka. Garuu xiyyeeffannaa Waaqayyoo ilma isaa tokkicha dabarsee fannootti kan kenneef waa'ee lubbuu namaa waa'ee mootummaa Waaqayyootiif. Dagachuu hin qabu. Waa'ee mootummaa Waaqayyootiifidha. Waa'ee mootummaa isa bara baraatiifidha. Lafa kanarratti kan nuyi jiraannu yeroo murtaa'e akka ta'e sagalee Waaqayyoo irra deddeebi'ee nutti himu. Garuu waa'ee mootummaa Waaqayyootitti yaaduu qabna. Waa'ee lafarraa Waaqayyo nuu godha. Isa kanaaf hin shakkinaa. Akka fedha isaatti deddeebinee wanti dhabnu hin jiru. Kanaaf egaanii Maatiyos akkaataa kanaan eegii amma tokko hubannaatti deebinee gara kutaa keenyaarraatti yeroo deebinu wangeelaa Maatiyos boqonnaa 4 irraa lakkoofsa 1 irraa yoo kaanu waa'ee qoramuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dubbata iddoo kanatti. Yommus gara lafa onaatti geeffamuu isaadha. Yesuus gara lafa onaatti geeffamuu isaadha. Gara lafa onaatti geeffamuu isaa. Egaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos iddoo kanatti seexanaan qoramuudhaaf hafuura qulqulluudhaan gara lafa onaatti geeffameedha. Gara lafa onaatti geeffame. Guyyaa 40 fi halkan 40 immoo hin soomi. Guyyaa 40 fi halkan 40 soomuusaa hin dubbata. Soomiin tariitii isa kanaa wajjin walitti dhufu inni barsiisa mataa isaa danda'e qaba. Soomni amantoonni wangeelaa sooman garuu asiin isa kanas dubbadhee darbuu hin barbaada. Sagalee Waaqayyooti waan ta'eef amantoonni waggaatti eeganii ji'a 2. Amantoonni wangeelaa keessumatti Pirotestaantii warri ta'an waggaatti eeganii ji'a 2 soomnatu hin ta'in soomni wangeela amantoota wangeelaatiif hiika guddaa qaba soomaaf sagalee. Amantoonni wangeelaa kan soomnu Waaqayyo irraa waan tokko argachuuf rakkina nurra ga'u qorumsa nurra ga'u irratti Waaqayyoon barbaaddannee humna amantii argachuudhaaf soomaaf sagalee ofii isaatiin hiikan fidu garuu humna amantii nuuf fida. Humna amantii nuuf kenna. Yeroo soomaaf sagaleen fuula gooftaatti dhiyaannu humna amantii arganna. Yeroo sana Waaqayyo qorumsa sana yoo qorumsa ta'e qorumsa sana keessa akka dabarru nu gargaara. Waaqayyo irraati waan tokko argachuuf barbaanne yoo ta'e yeroo sanatti waan Waaqayyo irraa argachuu barbaannuuf soomaaf sagaleen fuula isaatti dhiyaanna malee yeroo murtaa'ee
bara keessatti yookaan waggaa keessatti ji'a murtaa'ee eegnee kan soomnu miti. Amantoonni wangeelaa isa kana hubachuu qabna. Yeroo fedhettuu yeroo barbaachisaa ta'etti fuula Waaqayyootti soomaaf sagadaan yeroo nu barbaachisutti, yeroo Waaqayyo irraa humna barbaannutti, yeroo qorumsa keessa jirrutti, yeroo wanti haalli hundumtuu nutti dukkanaa'utti fuula Waaqayyootti soomaaf sagadaan turuun gaariidha, hiika qaba. Isa kana nu barsiisuudhaaf inni kun. Egaani kana booddee eegii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos soomaaf sagadaan halkan 40 guyyaa 40 soomee beela'ee booddee seexanni amma qoruudhaaf itti dhiyaate. Qorumsi inni jalqaba irratti dhiyeessee fi waa'ee nyaataa wajjin wal qabata. Ati dhugumaan ilma Waaqayyoo yoo taate dhagoonni kun buddeena akka ta'aniif abboomii jedheen. Beela'uu isaa argeera laa. Karaa qaawwaa keenyaa dhufa yeroo baay'ee karaa nuni rakkoo keessa jirru sanaan dhufa seexan. Nyaataan itti dhufe. Yoo dhuguma ilma Waaqayyoo taate dhagaa kana gara buddeenitti jijjiiri jedheen. Gaaffiin kun yookaan qorumsi kun jalqaba eewutti dhufe beektu seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 hanga 6 yoo dhaqxanii ilaaltanii Addaamii fi Hewaan itti dhufe. Nyaataan itti dhufe seexanni isaaniinis. Waggaa dheeraa booddee bara gooftaa keenya Yesuus Kiristoos seexanni deebisee sanumaan dhufe. Muka kanarraa nyaatinaa isiniin jedheeraa Waaqayyoo jedheen. Nyaatinaa dheeraa garuu walakkaa dhaaba kanaa kan jirtu mukti tokko jirti isheetti hin bu'inaa nuun jedheeraa. Waaqayyoo ofuma akkas jedhe akka isaa akka hin taaneef akkasin beekaa hin taaneef hamaaf gaarii akkasin hin barreeffitti akkas jedhe malee yoo nyaattan homaan taatanii jedheen. Hin kufan. Nyaatanii hin kufan. Ammas waggaa dheeraa booddee gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti karaa kanatti dhufe. Dhagaa kana gara buddeenitti jijjiirii beelofteetta waan ta'eef nyaadhu. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos garuu deebiin deebisee achuma sagalee Waaqayyoo keessaa inni sagalee Waaqayyoo keessaa baasee gaafata. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos sagalee Waaqayyoo keessaa baasee ittiin deebii laataaf. Namni dubbii afaan Waaqayyoo keessaa ba'uun malee buddeena duwwaadhaan hin jiraatu jedheen. Seera keessa deebii boqonnaa 8 lakkoofsa 3 irraa argattu kana. Achumaa deebiseef. Sagalee Waaqayyootiin guutamuun, sagalee Waaqayyoo nyaachuun, sagalee Waaqayyootiin Waaqayyo keessa keenya jiraachuun qorumsaaf baay'ee nu gargaara firootaan. Hin dagatina. Kadhannaan gaarii, faarfannaan gaarii, sagalee Waaqayyoo garuu hin caalu. Seexanni kan inni ittiin gooftaarraa deebi'e kan ittiin nurraa deebi'u humni sagalee Waaqayyoo kan beekumsi sagalee Waaqayyoo dubbiin sagalee Waaqayyoo yoo keessa keenya jiraate hin danda'u. Hin danda'u. Matumaa hin danda'u. Dubbii sagalee Waaqayyoo fuuldura dhaabachuu hin danda'u seexan. Kanaafidha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isa kana nu barsiisuudhaaf jedheetu ofii isaatii akka keenya nama ta'ee seexanaan qoramee namni dubbii afaan Waaqayyoo keessaa ba'u malee afaan Waaqayyoo keessaa kan ba'u dubbii Waaqayyootiin malee nyaata duwwaadhaan hin jiraatu jedhee deebisee hin dandeenye seexan isa kana dura dhaabachuu hin dandeenye. Maaliif sagalee Waaqayyooti waan ta'eef. Inni lammaffaan gaaffii seexan ittiin itti dhufee ulfinaanidha. Gara mandara qulqullaa'aatti geessee fiixee guutuu mana qulqullummaa irratti isa dhaabbachiisee. Mandara qulqullaa'aa fiixee mana qulqullummaa iddoo akkasii seexanii naqattanii yaaddu. Naqa. Iddoo akkasii seexanii naqattanii yaaddu iddoo mana qulqullummaa jedha asirraa jedha. Sagalee Waaqayyootu jedha anatu jedhaa jiramti kana. Inni naqa. Gara mandara qulqullaa'aatti geessee fiixee guutuu mana qulqullummaa irras dhaabbachiisee. Ati dhugumaan ilma Waaqayyoo yoo taate kanarraa gadi of darbadhu. Argitoo kan itti gaafatu. Gaaffii hama. Gaaffii cookkoodhaan gaafata. Karaa ati deemtu hundumaatti akka si eeganiif ergamoota isaa siif hin abboomaa. Eessaa fuudhi kana beektu sagalee Waaqayyoo keessaa fuudhi. Faarsaa Daawit boqonnaa 91 lakkoofsa 11 irra jira kun. Achumarraa fuudhee seexan. Hunda yoo beeku baate iyyuu amma tokko beeka. Ittiin nu dogoggorsuudhaaf beeka seexan. Sagalee Waaqayyoo ittiin nu dogoggorsuudhaaf beeka. Hundumaa akka Waaqayyoon beeku malee.
ittiin hordoo gogorsuudhaaf garuu beeku. Isa booddee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ammas deebii kana macaafuma qulqulluu keessaa fuudhee deebiseef. Waaqayyo gooftaa kee garmalee hin eeggatin. Waaqayyoon garmalee hin qorin jedha tokko tokko. Garmalee hin eeggatin, karaa malee hin eeggatin, karaa malee waamin, garmalee cookkoo waamin Waaqayyoon qajeeltoomatti waamisii dhufa. Garmalee hin eeggatin, karaa malee hin eeggatin jedha. Keessa deebii boqonnaa 6:16 irra sagalee jiruun deebiseef gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Achuma keessaa fuudha. Hammam dubbii Waaqayyoo sagalee Waaqayyoo kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hamma lafa turetti iyyuu hammam akka inni hubate ilaala. Sagalee Waaqayyoo immoo kana caalaatti akka hubachuu nu barbaachisa. Mee yaada. Rakkinni keenya har'a kiristaanonni dhiifamanii godha baay'een abbaan arge kan nu gowwoomsaa ooluu fi beekumsa sagalee Waaqayyootu nutti fudhata. Dhugaadhumaan isa kana ija jabinaan nan dubbadha. Ani baay'ee beekee miti. Baay'ee beekee miti. Garuu hin dubbifannu taanaan, hin kadhannu taanaan, mi'a lolaa keenya lafa keenya irra taanaan nutti irrateera jechuudha. Yeroo tokko luba bal'inaa saarkaatu waldaa Naqamtee yeroo sana waldaa guddaa waldaa Naqamtee hin jira. Tajaajiltootatu koorsii qabaayyuu koorsii sana irratti barsiisuu dhufan. Beektoo wedhee yaada isaanii egaa amma gara gooftaa dhaqaniiru. Barsiisuu dhufan waldaa Naqamtee irratti tajaajiltoota barsiisuu dhufan koorsiitu jira. Barsiisa baay'ee barsiisanii gara dhumaatti garuu gaaffii tokko gaafatan. Tajaajiltoota baay'eedha waldaa Naqamtee warri beektan. Gaaffii tokko gaafatan. Mee namni qorumsa qabdan kiristaanuma ta'anii gooftaa duukaa tuutan, tu tajaajiltanii, tu faarfattanii qorumsa kan qabdan, qorumsi kan isinirra jiru mee harka keessan ol baasaa jennaan namoonni muraasi ol baasan. Ishii taa'aa isin immoo jedhanii isaaniin teessisanii mee namni qorumsa tokko iyyuu hin qabu, ani nan tajaajila dhibee iyyuu hin qabu. Waaqayyo kooti jabaachaan jira, gooftaa kooti jabaachaan jira, qorumsi narra hin jiru. Warri jettan immoo ol baasaa harka keessan jennaan namoonni baay'een harka ol baasan. Qorumsi nurra hin jiru. Egaa qeeffannaan akka jedhan warri amma harka ol baaftan dhumarratti qorumsi narra hin jiru jettan akkuma jirtanitti ol ka'aa dhaabbadhaa jedhan. Eennan gara fuulduraatti as kottaa gooftaa fudhadhaa jedhan. Qorumsi sirra hin jiru taanaan mi'a lolaa keessa Efesoon 6 jiru lafa keessatti kiristaana miti ati qaata si bira ga'e qaata si kutee jedhan. Hin kadhattu jechuudha. Mi'a lolaa kee lafa keessatti jechuudha. Kiristaana taattee qorumsa hin qabu jechuun hin danda'amu. Maalis ta'e tajaajila attamiis ta'e lallabaa attamiis ta'e raajii attamiis ta'e ajajeeraadhaan biraan dabartu qorumsa maaliif karaa Waaqayyooti. Karaa itti Waaqayyo nu guddisu akka fedha isaatti qorumsi nuyi keessa jirru akka fedha Waaqayyooti. Utuu sagalee isaatti jirru, utuu hojii isaatti jirru, utuu kadhannu, utuu jilbeenfannu, utuu duukaa buunu yoo ta'e karaa itti Waaqayyo nu guddisu karaa kana filateera ka Waaqayyo. Ulfina qorumsa booddee kan jiru ulfina. Qorumsa kan booddee kan jiru milkaa'inadha. Qorumsa booddee kan jiru mo'ichadha. Waaqayyotu kaa'e kan immoo kan asuma keessaa sagalee Waaqayyoo keessaa ilaaluu dandeessu. Inni ilaalla namoota qoramanii mo'ichaan darban sagalee Waaqayyoo keessaa amma. Maaliif Waaqayyo gara Kiristoositti nu guddisuudhaaf jireenya kiristaanummaa keessatti nu guddisaa adeemuudhaaf qorumsi jireenya keenyarra akka dhufu godha. Ittiin nu qaruudhaaf, ittiin nu guddisuudhaaf, ittiin nu balleessuudhaaf miti. Akka fedha keenyaatti deemne, akka fedha keenyaatti jiraanne yoo qoramne garuu guddina hin qabu. Badiisa ta'uu danda'an. Guddina nu ta'uu hin danda'u. Akka fedha Waaqayyootti utuu deddeemuu yoo qoramne garuu maaf akka qorame hin jedhin. Kiristaanni qoramaa hin jedhin hin qorame. Kunoo gooftaa Yesuus qorame. Inni sadaffaanii gaaffii inni dhiyeessee fi sagadaan dhiyeesseef amma waaqeffannaadhaan itti dhufe egaa
lafa dhooftee anaaf yoo sagadde lafa dhooftee anaaf yoo sagadde isaan kana hundumaa siif nan kennaa jedhe. Gara gaara tokkotti ol baasee mootummoota lafarra jiran hunduma isaanii agarsiisee ulfina isaanii sitti agarsiisee isa booddee lafa dhooftee anaaf yoo sagadde ani immoo ulfina kana siifan kennaa. Yeroo ol baan yeroo gara tokkotti ol baan yeroo gara ulfinaa tokkotti ol baan ulfinni sun eessaa akka ta'e beekuu qabna. Eessaati? yoo naaf sagadde ulfinadha mootota biyya lafaa itti agarsiisa. Yoo anaaf sagadde akka isaanii ulfina kana argattaa. Ulfinni Waaqayyo biraa dhufus jira, ulfinni karaa kan biraa dhufus jira. Yeroo akka jennu karaa Waaqayyoos ulfinni dhufu jira, karaa seexanaas kan dhufu jira. Isa kam akka ta'e ulfinichi adda baafachuun nurra jiraata. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos asitti deebii ni deebise. Waaqayyo kee gooftichaaf jilbeenfattee sagadi, isa duwwaadhaafis hojjedhu jedhamee caafamee jira. Keessa deebii boqonnaa 6 lakkoofsa 13 irraa deebise kana. Waaqayyo kee goofticha jilbeenfattee sagadi, isa duwwaadhaafis hojjedhu kan jedhu caafamee jira waan ta'eef isa booddee seexanaan ija koo duraa deemte. Hinga kana caalaa si dhaggeeffachuun barbaadu. Hamma naa sagadi jechuutti dhufte tarii har'a maaltu naa sagadi hin jedhu. Tarii har'a maal nutti agarsiisee seexan ittiin nu gowwoomsuu barbaada. Har'a dhaloota baay'een haalli isaa adda adda yoo ta'u, bifa inni ittiin nyaatu adda adda yoo ta'u malee haala inni ittiin dhaloota waldaa keessaa baasuudhaaf yaalaa jiru baases haala wal fakkaataa. Kana sadan keessa jira. Waan biyya lafaa fakkeesse, ulfina fakkeesse, waaqeffannaa fakkeesse baay'ee mana Waaqayyoo keessaa gadi baasaa jiru. Isa kanaaf qulqulluun sabni Waaqayyoo gara Waaqayyootti gara sagalee Waaqayyootti deebinee ani eessan jira jennee ofaa ilaalu. Macaafa qulqulluu keessatti gaggabaabsee kana ni seentimu namooti qorumsa keessa darbanii gootota amantii ta'an yookaan immoo Waaqayyo fuulduratti mo'ichaan kan dhaabatan jiru baay'eetti jiru. Isaan kana keessaati muraasa duwwaan fudhee gaggabaabsee sintimee gara walitti qabuutti fida. Inni tokkoffaan Iyyoobidha. Beenu hundumti keenya lallaba kanas barsiisa kana irrattis baranne irraa garuu Waaqayyo waa'ee qorumsaatiin qabee amma isa kanas nu yaadachiisuu barbaada. Waan nu barannu jira achi keessaa. Iyyoobi nama qajeelaadha Waaqayyo jedhee kan dhugaa ba'eefidha. Waa'ee cubbuusaa Waaqayyo yeroo dubbatu argitan iddoo sanatti. Waa'ee kufaatii isaa Waaqayyo ana fuulduratti kun hammaadha natti hammaateera isaa jedhuun argitan. Nama qajeelaadha dheeraa Waaqayyo. Garuu guyyaa tokko seexanni isa hammeesseetu gara qorumsa hamaatti isa geesse. Ijoolleen isaa amma dhumanitti. Qabeenyi inni qabu amma dhumutti amma barbaadaa'utti. Inni immoo deebi'ee isa dhumaarratti iyyuu fayyaadhaan amma rukutamutti qorumsa keessa gale. Kana keessatti garuu Waaqayyo isaa fuulduratti qorumsa kanaan hin mo'amu jedhee amma dhumaatti dhaabate. Ati mana illee arrabsite. Gani Waaqayyo nama yoomitti kana edda teesse. Kana hosi godhee kana caalaa maal goota? Har'ayyuun jedhama kun. Amma maal na godhuttanii eega Waaqayyo hin jedhinaa. Hin jedhinaa hin dabarta. Hin dabarta guddinaaf ta'a, milkaa'inaaf ta'a, booddeensa. Waaqayyo waan keessa si dabarsuu qaba, waan irraa si barsiisuu qaba. Maal na barsiisa Waaqayyo malee maafan qorama, maafan kana keessa galee hin jedhinaa. Hin jennu amantoonni. Sagalee Waaqayyo har'a ergaan isaa kanadha. Firooti isaa fagoodhaallee dhufanii warra isa beekan dhufanii situ kana godhe, situ kana balleessu, situ akkas godhe, kanaaf kana taate. Kan hammeessan, kan nama hammeessan malee, kan abdii nama kutachiisan malee, kan abdii nama laatan badaa hin jiran. Yeroo qoromtan, yeroo qoromsa hamaa keessa galtan, qoromsa salphaa miti kun. Dhumarratti garuu hin ba'e Iyyoob.
Iyyoob 42 irratti ati waan hundumaa akka dandeessu yaada keessa dhowwoo yaada keessa dhowwee kan danda'u akkan jedhu nan bare. Amma kanatti ka'e Waaqayyoof galannaa ta'u. Wanti jalaa bade sun dachaadhaan deebi'eef dachaa meeqaan ijoolleenis qabeenyis wanti hundumtuu fayyaan isaas hin deebi'eef fayyaan keessii deebi'e. Ameen. Qabeenyi keessii deebi'e yoo si jalaa badeera ta'e yoo seexanni gara malees jalaa balleesseera ta'e sii deebisa. Utuuti gooftaatti jabaattu, utuuti gooftaatti cimtu, utuuti gooftaa duukaa jirtu rakkoon adda addaa fayyaadhaan jireenyaan qabeenyaan kan sitti dhufe hin darbaa eegi. Ameen. Waaqayyoof galataa laannume. Inni lammaffaa Daani'eelidha. Gaggabaabseen isinitama. Daani'eeli nama kadhannaati. Baay'ee nama kadhatudha. Seenaa isaa baay'een dubbadhu baay'ee dheeraadha waan ta'eef barsiisa mataa isaa danda'e. Daani'eel garuu utuma kadhatuu guyyaa tokko garuu kadhannaama kanaan hammeeffame. Kadhannaama kanaan hammeeffamee maaliif kadhata kan jedhamu hammeeffamee biyya boojuu biyya Baabiloonitti utuu jiranii seerri isarratti illee akka ba'u ta'eetu seerri namni hin kadhatin jedhu bayeetu Daani'eeliin gara boolla leencaatti akka darbatamu godhan. Maaliif kadhannaa isaa hin dhiisne inni isuu jedhe hin kadhate gara ba'a biiftuutti foddaa isaa banate kadhannaa isaa ituma inni kadhatu kadhannaan hin kadhatamin jedheera. Warri himan immoo warri waa himuu beekan immoo dhaqanii himan. Saboota Daani'eeliin gara boolla leencaatti akka inni darbatamu murtaa'e. Ulee isaa mootiin dhaqeetu yaa Daani'eel Waaqayyo ati amanattu si oolcheera. Kaleessa taa'ee faradaa ture garuu. Taa'eetti faradaa ture. Hambisuu danda'a mootiidha. Har'a garuu sababii Waaqayyo ciisicha isa dhowwee fi barii halkan taa'aa bulee ganama dhaqee yaa Daani'eel si oolcheera Waaqayyo ati amanattu jedheen. Daani'eel wanta inni jedhe iddoo sanatti isatu na dhibana. Yaa mootii waggaa kuma mo'i. Yaa mootii waggaa kuma mo'i. Waaqayyoon amanadhu na oolcheera. Namoonni tokko tokko yeroo kana iddoo kanatti yaa mootii waggaa kuma mo'i Daani'eel jechuun isaa waan kabaja laateef itti fakkaata. Yookiin waan ulfina laachuufiif jedhee fakkaata. Miti garuu Daani'eel yaa mootii waggaa kuma mo'i jechuun isaa kaleessa yeroo natti faradamu yeroo boolla leencaatti ani darbatamu teessee natti farachiifte. Waaqayyo koo garuu na oolcheera. Waggaa kuma yoo achirra teesses waan na gootu hin qabu. Yoo har'arraa yoo achirraa buutes waan naa gootu hin qabu jechuusaa. Dhiiseera bakka waa'ee kee ani kan na oolchu iddoo kan biraadhaa naa dhufeera jechuusaa. Waggaa kuma yoo irra teesses anaaf dhimma koo miti. Karaa kee wantan argadhus wantan dhabus hin jiru jechuusaa. Har'arraa yoo irraa buutes waan miidhamuu hin qabu. Kanaaf waggaa kuma jira taa'e jedhe Daani'eel. Waaqayyoof galanna ga'uu Daani'eel isa booddee ulfina guddaa argee Waaqa Daani'eel waaqeffatu malee waaqi kan biraan akka waaqeffamne jedhee mootichi hamma labsii baasutti ulfinni Waaqayyoo akkaataa kanaa mul'ata. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Waaqayyoof galata galchaa ililleedha. Inni kan biraan Yoseefidha. Yoseefi sababii abjuusaaf sababii mul'ata isaatiif ganamaan mul'ati abjuun itti dhufte immoo sababii kanaatiif obbolaa isaatiin jibbamee boollatti darbatamee boolla keessaa baasanii immoo gara biyya Misiritti gurguranii obbolaa dhuunti. Biyya Misirittis dhannaan qorumsattiin biraa namnee iddoo mana taa'utti immoo rakkoon irra ga'ee achi immoo gara mana hidhaatti darbatame. Boollatti darbatame, hin gurgurame, achi immoo gara mana hidhaatti darbe. Ilaala namni kuni seenaa isaa yeroo dubbiftan waan tokko irratti argitan, huuba irratti argitan. Garuu ilaala qorumsanni keessa darba. Maafan darba qorumsa keessan jedhu waan godhuuf beeka Waaqayyo. Waan tokko irratti argitan Yoseefin yeroo dubbistan waa'ee isaa waan tokko irratti argitan. Garuu qorumsanni keessa darbe ilaalame.
Boollatti darbatame, hin gurgurame, achiima mana hidhaatti darbe. Beektonni macaafa qulqulluu akka jedhanitti gara waggaa 17 hidhamee hidhama. Waggaa 2-3 miti, waggaa dheeraa qabu. Achii bahee garuu mootiitti aanee nama biyya sana bulchu ta'e. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ulfinaaf ta'e. Qorumsaati ati keessa dabartu, wanta ati keessa dabartu, bor milkaa'inatu jira. Bor ulfinatu jira. Bor mo'ichatu jira. Bor gaaffii kee deebi'uutu jira. Ati garuu jabaadhu dhaabate. Gooftaan keenya jabaatee dhaabate. Galanni isaaf haa ta'u. Inni kan biraan kakuu haaraa keessaa Phaawulosin fudhee, Phaawulosi nama baay'ee hamaa ture. Jalqaba utuu gooftaan itti mul'atin nuyyuu akkasuma ture. Amma akkasuma hin ture. Utuu gooftaan itti mul'atin baay'ee nama hamaa ture. Kiristiyaanota baay'ee ajjeeseera. Kiristiyaanota baay'ee fixeera. Yeroo warri kaan ajjeesanis bira taa'eera. Garuu gooftaan gaaf tokkotti mul'atee isa booddee hin jijjiiramne. Ameen. Jijjiiramni nuuf haa ta'u. Ameen. Jijjiiramni nuuf haa ta'u. Jireenya keenyaaf, mana keenyaaf, tajaajila keenya irratti jijjiiramni haa argamu. Jijjiiramni hin jiru taanaan baay'ee rakkisaadha. Jireenya kiristiyaanummaa keessatti jijjiiramni hin jiru. Kiristoositti guddachuun hin jiru. Kiristoositti guddataa deemuun hin jiru taanaan baay'ee rakkisaadha. Baruma baraan achuma taanaan baay'ee rakkisaadha. Sagalee Waaqayyoottis immoo waggaa 20 waggaa 10 achuma jira taanaan baay'ee rakkisaadha. Jijjiiramni jiraachuu irra jiraatu. Isa booddee Phaawulos nama Waaqayyoo hojii guddaa hojjete. Macaafa kakuu haaraa 27 keessaa 13 isatu barreesse. Macaafa kakuu haaraa 27 keessaati 13 isatu barreesse. Nama jijjiirame, nama hamaa sana jijjiirame. Waaqayyoon jijjiire. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isa duwwaa miti gidiraa guddaatu irra ga'e egaa. Waamame, jijjiirame, isa booddee immoo gidiraatti dhufe. 41 alshan garafameera. Isumatu jedha. Hojii ergamootaa keessatti, Qorontos keessatti waa'ee gidiraasaa hin argitu. 41 alshan garafameera. Galaana irratti markabi al-3 cabee amma bishaanii nyaatamuutti isa geesseera. Al-3 bofaan hiddameera. Phaawulos eegii tajaajila jalqabeeti, eegii gooftaan itti mul'ateeti, eegii hafuura qulqulluudhaan guutameeti. Firoottaan koo kun hundumtuu kan irra ga'u. Gara gooftaatti gaafa dhumnu ulfinaaf gara ulfinaatti darbuudhaaf wanti nuyi keessa dabarru jira. Kun immoo pirinsipilii Waaqayyooti. Waaqayyootu fo'ate isa kana. Warri kaan warreen amanne iyyuu badaayyuu qoramuu baatanii isaan hunduu qoramu. Garuu ulfinatti darbuudhaan miti. Salphinatti darbuudhaaf qoramu isaan. Kana booddee Phaawulos ani fiigicha koo xumme. Waan ati natti laatte hundumaa hojjedheera. Gonfoo koo fudhachuufan jira. Gara gonfoo kootti na geessa. Ameen. Waamamuun jira. Achi immoo harka Waaqayyootiin tuqamuun jira. Isa booddee immoo qorumsi jira. Isa booddee immoo ulfinatu jira. Gooftaa galanni haa ga'u. Akkas jedha barreessaan Ibroota boqonnaa 5 lakkoofsa 8-9 irratti akka jedhe. Yesuus utuma ilma Waaqayyoo ta'ee jiru immoo dhiphina isatti dhufe hundumaa keessaa abboomamuu bare. Maal barrannu? Yesuus utuma ilma Waaqayyoo ta'ee jiru immoo dhiphina isatti dhufe keessaa abboomamuu bare. Inni isa waan hundumaa fiixaan baase ta'ee erga argame immoo warra isaaf abboomaman hundumaaf sababii fayyina bara baraa ta'e. Ameen. Ofii isaatii abboomamuu keessatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos qorumsa keessatti abboomamuu baatee aniif isin iddoo kana taa'uun hin jiru. Waa'ee Waaqayyoo, waa'ee mootummaa Waaqayyoo haasa'uun hin jiru. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhiphina keessatti abboomamuu bare, achi keessatti cimee dhaabachuu bare nuufidha. Barumsa nuuf akka ta'uufidha. Isarraa abboomamuu bare, inni abboomamuun isaa immoo
inni isa waan hundumaa fiixaan baase, waan hundumaa immoo fiixaan baaseera gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wanta inni karaatti hambisee hin jiru. Abbaan fedhe nu gowwoomsin. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fayyina keenya fiixaan baaseera. Wanta inni karaatti hambisee hin jiru. Wanti karaatti hafee ati ganaa itti guuttu hin jiru. Isatti guddachuu qofaadha sirraa kan eegamu. Lafa kana irratti jireenya nuyi eegee amannee booddee jiraan jireenya gooftaatti guddachuuti malee waa'een fayyina keenyaa xumurameera. Sagalee Waaqayyootu jira. Sagalee Waaqayyoo jedhu jira. Inni isa waan hundumaa fiixaan baase ta'ee erga argame immoo warra isaaf abboomamu hundumaaf sababii fayyinaati. Sababii fayyina bara bara. Sababiin fayyina bara bara. Sababiin fayyina koo. Sababiin fayyini kee gooftaa Yesuus Kiristoos dhiphina keessatti, gidiraa keessatti, qoromsa keessatti cimee dhaabbachuu yookaan fiixaan baasee mo'icha argachuu isaati. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Inni kan biraan Yaaqoob immoo ergaa isaa boqonnaa 1 lakkoofsa 12 keessatti sagalee Waaqayyoo akkas jedha. Namni qoromsa isatti dhufe obsaan danda'e. Namni qoromsa isatti dhufe obsaan danda'e haa gammadu. Dhaggeeffadhaa qulqulloota. Yeroo qoromsi nutti dhufattan taanan sagalee Waaqayyoo kaaka'e namni qoromsa isatti dhufe obsaan danda'e haa gammadu. Obsaan dandeessee tataanan gammaduu zeeta. Qoromsi yeroo namatti dhufu gammachuu namaa kenna jechuu miti. Qoromni argaa jirra, keessa jirra, darbaa jirra. Keessumatti biyya Afrikaa, biyya Itoophiyaatiif keessa qoromsi haaraayyuu miti. Waan badaa qoromsa haaraa namatti lallabnu miti. Maaliif keessa jirra? Keessa oolla, keessa jiraachaa jirra waan ta'eef. Garuu qoromsa sana danda'uu kee booddee eegi qoromsa sana dabarteeti mo'ichi dhufu, milkaa'inni dhufu, ifi dhufu, hiikamni dhufu, fayyinni dhufu isa kana caalaa isa ilaallee gamman. Haleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isa ilaallee gamman malee qoromsa ofii isaatiin gammachuun ta'u. Isa booddee jiru, isa qoromsa sana booddee jiru ilaalleetu gammanna. Haa gammadanii. Qoramee erga ilaalame booddee jireenya isaa qoramee erga ilaalame booddee jireenyi isa Waaqayyo warra isa jaallatan abdachiise akka gonfootti argachuuf jira. Ameen. Eegi qoromsa akkasii keessa haala kamiyyuu ta'u, sadarkaansa kamiyyuu ta'u, bifisaa kamiyyuu ta'u keessa dabartee booddee gonfoo argachuuf jirta. Sagalee Waaqayyootu jira kana. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ofumaa miti Waaqayyoon nama qoru. Waa barsiisee, waan raaccaasee, waan urgufee, waan hin barbaachifne eegee irraa qoree booddeetu gaa godhee dhaabuudhaaf qora Waaqayyo. Sabni Israa'el waggaa 40 miti karaan isaanii Kana'aanitti galuudhaaf jedhanii waggaa namoonni yeroo dubbatanii baay'ee ji'a miti torbanii muraasa torbanii 5-6 caalu waggaa 40 garuu naannessa. Maaliif wanta isaan irraa hiikamuu dadhabantu jira. Waan Waaqayyo akkati irraa hiikamtu, akkati irraa adda baatu barbaadu yoo jiraate dafii isa kanatti dammaqee irratti kadhadhu dafee akka ulfinni keessi dhufuuf. Waggaa 40 deemuun isaan irra hin turre. Garuu wanta isaan qabatanii deemantu, wanta isaan biyya Misrii fudhatanii deemantu, yaada isaan achi fudhatanii deemaa jirantu irraa harca'ee dhumuu jennaan waggaa 40 deemsise Waaqayyo. Torban muraasa keessatti galuu danda'u. Kanaaf egaa qoramee eegee ilaalame booddee jireenya isa Waaqayyo warra isa jaallatan abdachiise akka gonfootti argachuuf jira. Inni kan biraan sagalee Waaqayyo ittiin hangoolaba Yesuus Kiristoosiin mo'ichi hin argama yookaan Yesuus Kiristoosiin qorumsa mo'uun hin danda'ama seeruudhaan jalqabee waa'ee mo'ichaanitiin immoo xumuruu barbaada. Kanaafan sagalee kana fide Roomii boqonnaa 8 lakkoofsa 37 irraa ka'edha. Waan nurra ga'e hundumaatti karaa isa nu jaallatee mo'icha guddaa arganne. Ameen. Waan nurra ga'e hundumaatti karaa isa nu jaallatee mo'icha guddaa arganne. Mo'icha argachuuf jirta jabaadhuudha. Mo'icha argachuuf jirta, milkaa'inatti ba'uuf jirta,
ifatti ba'uuf jirta gaaffiin kee deebi'uuf jira ati waaqayyo keetti jabaadhu dhaabadhu kadhadhu waaqayyo dubbifadhu sagalee waaqayyo bara duukaan bu'in qilleensa duukaan bu'in hubachaa adeem ilaallachaa adeem waan waaqayyo barbaadu isa kami sagalee waaqayyo keessaa gadi teenyee haa qoran haa ilaallu iddoo hundumtuu ho'isuuni balaa guddaa qaba firoottan yoo dhugaasaa beenne dhugaasaa garuutu nurra jiraata keessa maaltu jira duuba isaa maaltu jira wanti dhokataan maaltu jira kanaafi akkaataa kanatti dhaabannu waaqayyoo isa dhageenye nuuf eebbisuu galan ulfinni waaqayyoof haa ta'u hin kadhanna waaqayyoon qorumsa attamii keessa jirti maal keessa jirti